Inshallah. Assalaamu alaikum. Akkuma akkatti nama razzaqa. Baga Rabbi guyyaa kana markaza Ibnu Abbaas kanatti guyyaa har'aa kana baga Rabbi wal nu garsiise, alhamdulillah. Ani akka nama tokkotti gammadaadha. Lafti ani irraa dhufellee lafa karallee dheeraa ta'u, yeroon hawaasa kana argu dadhabbillee hin qabu, waan isin ajaa'ibisu. Namoota jajjabaa bara dheeraa dura, amata 30 har'aa dura, 30 wahi dura, yoo fedhe 40 dura, amantii isaa ba'atee biyya isaa Oromiyaa irraa bahe, biyya hedduu keessa qaxxaamure, laga hedduu cehe, bahar cehe, biyya hedduu keessa qaxxaamuree qubsumti isaa magaalaa tana taate. Namoota santu fuula kiyya dura jira. Hedduu ulfinaa fi kabajaa qabaaf namoota kanaaf. Amantii manarraa bahaniin san laga meeqan cehanii, biyya meeqan dabranii, ilaa guyyaa har'aa akka san fakkaatanii jiraachuun isaanii, maatii ufii achirra qabanii, ilmaan achirratti horanii, heerumsiisanii, fuusisanii, dubbii jabaa beeka. Warri har'aas dhaabbatee waa gorsuu qabu warra sani, sila anaami. Warra muuxannoo fi mudannoo qabu. Nama miila xiqqaa kana ka yoo fedhe Keeniyaa Naayiroobumarraa as dhufe, yoo fedhe biyya Misrarraa as dhufe, yoo fedhe Jabuutirraa dhufe, tarkaanfuma lamarraa dhufe kanaaf warri dhaamsa dabarsuu qabu abboota kana. Gizee hunda waan na dhagayamu, haadha ilmaanii ta bara dheeraa ilmaanii wajji biyya kana keessa wareegama kafalte, abboota bultii fi ilmaanii irratti wareegama kafalee hawaasa kanaaf fakkeenya ta'u, har'a warra kana wajjiin silaa yeroo takka haasawee warra kana miidiyaa baasuu barbaada ture. Gizee hunda jarjara ta'e, gizee hiree hunda. Har'a ammoo nama argadhee, obboleessa kiyya kana dhaammadhe. Suute mee ol ka'e jara kana duratti isa dhaammadhe. Har'a tokko tokkoon dhiira fi dubartillee warra bara dheeraa biyya tana lakkaawwate, warra amata dheeraa ilmaan asii horee, heerumsiise, fuusise, warra san miidiyaa keetira tokko tokko naa dhiheessi jee baay'ilama walii seenne. Ani immoo miidiyaa irratti isin laala. Muuxannoo teessan, mudannoo teessan, diinii wajji akkam akka turtan, akkamii ifaajaa turtan, ilmaan keessan irratti akkamiin laffa'aa turtan, bultii irratti akkamiin laffa'aa turtan, ilaa guyyaa har'aa geessanitti san dhaloota kanaa dabarsuu barbaachisa. Har'a silaa guyyaan keessani namni dubbatuu qabulleen isin. Kitaaba dheeraa daliilchanii, afaan Arabaatiin loqodanii, afaan keenyatti hiikanillee feesisuu beeku. Hojii qabatamaan isin hojjettan san feesisa. San immoo abbaa itti argadhe, narraa qeebalee, inninis ani miidiyaa irratti isin laala. Taa'ee suute. Wala suutumatti si haa kennu ati. Ee miskiina walla. Basii galaa. Duuba wanni barbaannu waan kana ture. Ani kiyya sagantaan boru jedhanii duraa tuquun fedhu. Sila akkasuma willee san boruma bana, waan Rabbi bana bansiise. Har'a immoo wahuma gabaabduu isiniin ja'a. Sheek Bashiirtu beekaa dhiibee nama dhiibaa beektaa? Sheek Bashiir uf duratti nama dhiibaa, isaatu gurbaa kana akkana godhee. Sheekh Naasir, Ustaaz Naasir amma as dhaabbatee nu gorsu kuni, gaafa inni mucaa irraa boodaa amma asii waa qaree kana, gaafa akkanaa ijoollee Baabur Rahmarraa aboo masgiida irraa gayyaa ijoollee jedhaniin, ijoollee san ture Naasir kun. Beekee akkana dubbiini jiruu jechuun, diin jechuun, fakkeenyaaf isiniin jee, hoggaa diin ilmotti dabarsinu. Hoggaa dhaloota dhufutti amaanaa dabarsinu, namuma xiqqaa reefu amma mucaa asii waa qara'e, Rabbi barakaa isaan keessatti haa godhu, ijoollee saniif ka isaan fakkaatullee hunda tokko tokkotti. Ijoolluma xiqqoo har'a ustaazni kun asitti as baasee waajuu kana, ijoolluma amma nurraa ussiisaa boo, ijoollee nurraa callisiisaa masjidatti jennu tana keessa amata 30 har'aa, 25 har'aa kanaatu masgida kanaan dhaabbata. Hoggaa amma ifaanyu waan qabnu wareegama kafallu, maallaqa hogga finnu, doolaara 20n, 30n, 10n, 50n dirqitti waliin corree kumaan baafna. Lammiin tun nama ajaa'ibdi beek. Lammii tana, yaa Rabbi, ani ragaa bahaa fi atilleen uf biratti qeebali Rabbiin jaadu. Maallaqni hoggaa fidan, hogga fidan ciniinnatee, namni doolaara 10 irraa kaasee dirqitti fidu, hogga baasu immoo 1000 baasu. Mee dubbii kana laali. Dubbiin dubbii ulfaataa beek. Akki inni itti fiduu fi akki inni itti baasu waliin madaalu. Akki inni itti baasu humna isaatii ol. Uffata qaama ofirraa qabu namni wayita baasu, waan gurratti uffatu baasu, waan mormatti uffatu dubartiin baaftu. Maal dalagaa jira namni kun? Maal dalagaa jira hawaasni kun? Maaliif wareegama kana kafale? Maaliif waan qabu kenne? Diinii fi diin dhaloota dabarsu jira. Waan kanaatu wareegama kafala. Kana dabarsaa jirtan isin. Dildila tokko jaaruu jirtan, isinii fi ilmaan keessan jidduutti dildila, riqicha jaaraa jirtan. Abadan Rabbiin isin hoongeysu. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. بايلما ربي، هذا وعد من الله. أبدا nama ifaaji hin kasaarsu, nama laffa'e hin hongeessuu jedhe madigalee. Rabbi سبحانه وتعالى لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. أبدا ifaajee nama ifaajee allafan balleessu, laffaatii nama laffa'ee allafan balleessu je. هذا وعد من الله. Hoggaa haati takka ilmorra laffaatu, bakka qubattuun dhabdee, hoggu takka Misra, hoggu takka Keeniyaa Naayiroobii, hoggu takka biyya Itoophiyaa, hoggu takka biyya Rabbii keessa ilmoo bakka qubatuun dhabdee haadha fi abbaan tokko rakkatan, bilaash seetee kana Rabbii nama agarree jira? Rabbii ifaajee teetan agarreetu jira. Hoggaa akkana ifaajju bilaashis si galchaa Rabbiin abadan waan ifaajjisan irraa sin hongeessu. Kana tokko. أستودعكم الله دينكم وأماناتكم وخواتم أعمالكم. لقمان ريفو ناصر نقرأ، أستاذ ناصر، sorry, I'm sorry, أستاذ ناصر، مسكين والله أستاذ ناصر والله. نقرأ وصول لقمان سون مالجي: إن الله إذا استودعك شيئا حفظه. أمانة ولي ربي كنن ربي نتي ساجي nuti amaanaa yoo duraanillee kara karaan dhufnee walgahiin keenya as taate, daqiiqaa amma jiru tanarraa Rabbitti amaanaa isin kenninatu. Diin keessanillee, diinagdee teessanillee Rabbitti amaanaa isin kennina. Ka amaanaa namaan balleessini Rabbi malee hin jiru. Rabbiin hoggaa waan takka amaanaatti kennan namaaf tiisa jedhe. Umar bin Khattaab gaaf tokko sahaabaa nama keessa deddeemee, gadaasa sahaabota keessa deddeemee daawwi lallaalaa ture. Qissaa kana waan isin ajaa'ibsiisu, zamana dheeraan waa dubbisaa ture kanarra halgadda waytan isinitti as deemuun argee dubbise. Miskiina wallah. Dubbii ajaa'ibaa dubbii kuni. Mucaa tokko ka ilmoo isaa qabatee dhaabbatu Umar arge. Ajaa'ib jee duuba. Hanga harraageessi wal fakkaaturra mucaa kee kanaan si fakkaataa, maali dubbiin akkanaa jeentu. Harraageessa ni beektanii mi bineensi gurraachi sun bar addan beeytu bar harraageessa. Hamtu obboleeyyanii, hamtu haadhaan beeytu, hamtu abbaa hundi wal fakkaata. Hanga harraageessi wal fakkaaturra mucaa kanaa si fakkaata. Mee odeessi mucaan kun akkam jennaan dhagaye yaa amiira almu'miniin jedhe. Mucaan kun beeka jaloo dhaggeeffadhu qissaa kana. Hadiisaa mi qissaadha. Qissaa Umar bin Khaxxaabi. Yaa amiira almu'miniin jedhe. Mucaan kun ilma haati eega duutee deeysee jeen. Way ajaa'iba rabbi. Way haka jee Umar bar. Rabbi rahmata sii haa godhu mee odeeysi jeetu. Akkamitti namni eega du'ee daya? Eega du'anii ni dayanii? Akkamitti dayan? Odeeysi mee rabbummaan rahmata sii haa godhu. Maal jechuu keeti jeetuma gadiin taa'e Umar qabee bar. Mee odeeysi oduu qabdaa ati. Dhaga yaa amiira almu'miniin jee. Haadha mucaa kanaa fuudhee isii ilmoo gara qabatte duulli dhufee je. Duulaa jennaaniin duula ba'uu ka'ee je jihaada. Jihaada ba'uu hoggaan ka'e haati manaa tun yaa abbaa mana kiyyaa anaa akkana jiruu na dhiiftee na biraa deemtayi ilmoo garaa qabu addan bahamoo addan bahuunuu rabbii tokkichaa beeka akkamin na dhiifte dubbiin wama ja'amu beek waanuma ammas ja'amaa jiru beek akkamin na biraa haqumallee beek akkamin na biraa deemtaa jennaan astawdi'u Allaha maa fi baxnik abshiir waan ati garaa qabdu kana rabbitti amaanaa kennadhe duularraa nan oolchinnin deemaa jettu akkasii beek dubartilleen haa dhageessu Warri amma as jiru dubartii hedduutu jaarsa caasootti hidhee gabba'ullee dhoorkee beek. Xiqqoo irraa laaffisaa haa deemee daawaa godhu guyyaa tokko qabrii dhaqee dhabuu teessanii akkasii beek. Guyyaa nuti wal biraa nu dhabanii jiraa beek. Jaalannus jibbinus guyyaa tokko wal biraa nu dhabuuf ta'anii beek. Takkaa nu biraa dhabama takkaa isaaniin nu biraa dhabama kun waan hafiinsa hin qabne sunnaa rabbiiti. Guyyaa tokko namni kun waliin wa waliin hin awwaalamu namni tokkumaa dura hulaa gabbayaa beeka. Tokkumaa dura hulaa gabbaya. Akkasi beeka. Waan garaa ati qabdu rabbitti dhaammadhe jeen hayaa deem kutee duula. Hanga rabbi tursiisee turee gale. Hoggaa galuu Mana isaa dhaqee hulaa dhadha'u manni hin jiru. Haati manaa duute. Dubbii hamaadhaa beek. Zamanni zabana tilifoonaa fi wal qunnamtiin ummataa jirtuumi. Manuma galee hulaa dhadha'uun dhabe. Aboo mee haati mana kiyyaa suuta qabanii aboo akhiramtee jedhanii. Qabrii isii dhaqee qabrii gubbaa dhaabbadhee booyee Gara manaa deebi'ee ilmaan adeerran kiyyaa wajji galgala gaa namni na bira tattaa'ee teenyee je qabriin baqii'i naa fi qabrii baqii'i jidduu dahoon hin jirtu je qabroota achi ilaalletuma garra je ogga mana keenya bakka tetteenyu galgala qabrii ijaan garra qabriin baqii'i madiinaa tana ijaan garraa je ibidda tokko ka boba'u qabrii keessaa arge maal ibiddi boba'u kun jennaan ilmaan adeerran kiyyaa kana wajji haasawa jiran na biraa ori'an jedhu Hogga isaan na biraa ori'an ka xiqqo irra walitti dhiyaannu tokko qabee maali boo oduun maaltu jira jennaan yaa boo qabriin tun qabrii warra saasani warra namticha kanaa ka du'e ni sodaanne galgaluu wahumaatu bakka kanaa ibiddaa bobaya qabrii gubbaa yaa boo dubbii akkanaati jedhaniin hirrifatina abshiru Waan ajaa'ibaa dhufuu deema. Rifadheetiin innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa Rabbi namnittiin tun nama salaatu turte, nama haraamirraa uf eegu turte, muslima Rabbii turte, maali ibiddi kun je'ee qottoo fudhadhee ilma adeera kiyyaa san tokko fudhadhee qabritti qajeelle jedhe. Hoggaa qabrii gubbaa dhaynu qabriin qaawaa qabdi je. Banaa namittiin ni teeysi mucaan gurraachi amma mucaan ati gartu kan an deemu kun gurraacha kana afaan ture jee. Mucaan amma an deemu ka ati gartu kun qab jee kunoo haadha bira utaalaa jedhu qabrii keessa. Bitira beeka jedhu dhaggeeffadhu hogga laalan xiqqoo nama dhibdillee beeka. Haati ni teeysi mucaan kun mogga fifiigaa jee mucaan amma ati garte kun. Mucaa kana hoggaan argee ani qabrii keessaa mucaa kana fuudhe lallaba tokkon dhagaye jee samirraa. Yaa namticha amaanaa nu bira kaayatte kunoo amaanan tee tana. Waan ati garaa qabdu rabbitti amaanaa kenne hin jenne. Yaa namticha amaanaa nu bira kaayatte, amaanaan tantee tana. Odoo gaafa san haadhallee amaanaa nu kennatte akkasumas si eeyna. Waan ati garaa qabdu jee mireen silaa haadhallee gaafa san wajji nu kennite akkasumas si eeyna, kun immoo amaanaa ati nutti kennattee jee. Mucaan kun sani yaa amiral mu'miniin jedhe. Qissaa kana wal jalaa fudhanii kitaaba hedduu keessatti namoonni hedduu wal jalaa butee, wallaahi innahaa la qissatu haqqin jedhanii wal jalaa butanii nam sadii afur warri waa odeessu gabaasaa ture. Rabbiin amaanaan balleessuu, Rabbitti amaanaa isin kennine jiru. Diin keessanillee, diinagdee illee, masgiida kanallee, waan isarra jirullee waliin Rabbitti amaanaa kenne. Amaanaa Rabbiiti. Rabbiin amaanaa itti kennan ni tiisa jedhe. Anaatu isin kenna Rabbitti har'a. Gurguddaa kanas xixiqqaas. Hundaa'u ka keessaa gurguddatellee xoorataa Rabbi bira Rabbitti xoorataa kenne. Xoorataa Rabbi. Ka dargaggeessaatis akka naa guddisu, diin irratti naa eegu. Amaanaa Rabbi kennan naan jedhe. Waan tokkoon xumura, amma fixee haasoo kiyya yeroo of jalaa balleessuun fedhu. Wayita biyya kana dhufnee biyyuma hunda deemnu risaalaa ergama wahii qabannee deemna. Kunoo Sheekh Bashiir as jira. Sheekha Noorzi Ameerikaa jenneeni gaafa sanii akkas Sheekha Noorzi Ameerikaa jenneeni, akkasuma ammallee dubbii wayii shaaramiin sin jiru, bar waan Rabbii keessa shaaramiin sin jiru. Sheekh Muhammad Saani durri bakka itti wal agarree muhaadaraa Minisootaati 2007. Tawhiida gaafa san isaan nuu himan ilaa ammaa yaadadha. Onnee isaaniillee gaafa san hedduu oowwitu bilchaataa dhufan amma immoo. Ee miskiina wallahi. Sheekh Muhammad Saani, baga jiraatte, abshiir abbaa kiyya. Baga jiraatte. Egaa guyyaa sanii as keessa qalbii keessa na jirtaa beeku. Wayita ati Toronto irraa deemtee baqataa wajjin Misra teessee qaraasiftu. Dubbii laafaa mii beek, wahiif Rabbi si ramade. Hujii sii bane, hujii namaa banaa beek. Gabricha isaa isuma dalagachiisa, isuma hojjechiisaa beek. Waan laafaa mii beek. Warri kun bara sanirraa kaasii warra Sheekh Bashiir, warra shahaadaa ijoollee ummataa afaanitti eegutti qabsa'u tuutti tun, Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Ergaa wayiitiin deemna. Ammoo wahiin hanqina wahii arga, mee maraatallee naan hin jina. Nuti wayita diin kana qabannee deemu, hajjii gaaf tokko namni shan gurraachi, nama shan moo jaha Dabuub Afrikaa irraa hajjii dhufan. Mee qissaa kana jedhu dhaggeeffadhu. Eenyu fide? Nama Masrii wahii ka jam'iyyaa wahii qabuutu biyya Dabuub Afrikaa tanatti hiriiree akka waan achitti waa hojjetuuti namoota jahan kana islaameessee hangumachi jiru. Mee waan kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Nama jahan islaameesse kana, namni inni islaameesse hangas qofa jechuu hin danda'u, ani nama jahan kana hajjii fide. Ijoollota keenya warra biyya san jiru wajji walitti majmu'aa ta'anii hajjii dhufan. Makkatti wal agarre. Namoonni kun odeessaa, mee akkam isin, akkam jirtan jennaan, namni beekee walirraa gaafatama namni. Duuba nuti ni islaamoyne jedhan. Ani amma tarjamumaan wajji haasa'u, ijoolleetu wal nu jidduu jira. Ni islaamoyne, namticha Arabaa kana Rabbi nuu fidee nu islaameessee mana Rabbii kana nu fidee jedhan. Ummata Hindii ka biyya teenya jiru san fuula Rabbitti isaan kasasna jedhan. Guyyaa tokko amantiin tun nuti nama gurraachamni taatii hun seenee jedhan. Tuutti Hindiin tun ta'asii Rabbi gabbartu guyyaa tokko amantii tanatti nu yaamne jedhan. Namticha Arabaa kana Rabbi fidee, namtichi kun amantii tana nu yaamee islaamoynee, diin bareedaa kana agarre, warra diin kana nu dhoorkatee ka ufii qofa nuti amantii tana tama isaanii seenee jedha. Nama birootiif ni taatii hun seene jedha. Jara san fuula Rabbitti kasasna jedhe jarri sun. Guyyaa tokko akka kana nuun juu sodaadhaan. Yeroo kanaami akka bakka qubannuu fi akka keessa qubannu hoggaa waliin laalle, guyyaa tokko waan akka bareedu kana nu dhoorkattanii, ufumaa asitti itti dalaydanii, fuula Rabbiitiin dhayxanii milkooytanii nu kasaarsitan jedhanii himannaan fuula Rabbiitti nu dhiyaatuu sodaadha. Akka community takkatti. Waa fedhaan har'a wayiin mataa keessa na jiratu. Tuuta takka, garee takka ta nama Musliman ta'in gama Islaamummaa yaamtu. Guyyaa har'aa kana masgida Ibnu Abbaas irraa lallabuu barbaadan. Sheekh Naasir as jira. Kottu Sheekh Naasir. Tuuta tana asit dhaabuu fedha. Tuuti tun ganaa miila sii bal'iftee bakka hunda wal geessitu. Gamana kottu Sheekh Naasir. Bar dubbiin dubbii jabduu irra. As kottu, as kottu, wayiif deemna. Sheekh Ali, Ali kottu, atis Ali kiyya asa kottu. Kottu. Abdul Hakiim eenyu mucaa kiyya kana maqaan isaa warra ilmii kana. Kottu mee warra ilmii ati. Abdul Hakiim kottu. Mucaa diimaa reebuu san illee laa yaami. Nama afaan Ingilish bareechee beekuun fedhaa beeku. Sheekh Ummasaaniin ammoo imaama keessan. Kottu diimaa. Mee nama biroo tokkollee akka keetii ati yaame. Abdul Hakiim, gamana kottu. Kottu Ali. Aliin keenya kun abukaattoo ta'ee ni beektaniimi. Eh? Ali si beekaa ni beektu. Nama tokko nama dabaltu ni qabdaa tokko. Nama akka keetitti afaan si wajji haasa'u. Sheekii isaan imaama. Kottaa isaan imaama. Kottaa sheekii. Kottu sheek kan sodaatanii guyyaa wanni dhiyeessanii jiru har'a qurxii beeku. Tuuta tana sheekummasaanii fi nama biroo irraa imaama goonee garee takka uumti tuutti tun. Tuutti tun tuuta masgida ka masgida Ibnu Abbaas jiru masgida Ibnu Abbaas irraa bakka bu'ee, ka masgid Toofiq jiru Toofiq irraa bakka bu'ee, garee achi galee ijaarratee tuuta takka ta nama Musliman ta'iniin risaalaa geessu. Ergaa nama Musliman ta'initti geessitu. Garee takka uumuu fedhaan. Salaaddiin atillee jira nafini koo Salaaddiin kiyya kun silaa jabaa ture afaan wallaalee. Meeqoo Salaaddiin? Kotu namni an guddisee akka gaariitti. Alillee daran. Osaamaa miila kee. Kottu mee ati. Osaamaa Alii finnee ni gara. Mucaan ani itti laffee sheeka kanaa bakka. Sababa ati irra na dhiyaatullee isa kana mana kiyya dhufaa. Jarri kun shee asabootiin narraa fudhate. Kun immoo xiqqii asri asri irraa mana kiyyaan dhabamu inni. Nama nan guddise yoo ijoollee tanaa beeki ishee kan bilaashin haasa'u beeku. Qaasim itti as keessa ilma bookee. Oo, sangaasiin naa dabala gaa. Amma ani waan fedhu dhagaya waan ani waan fedhu isin. Ani tuuta takka ta nama Musliman tahin gama Islaamaa fiddu. Community teenya keessatti akka tuutti akkanaa argamtu barbaada. Tuutti tun har'a isinirraa isin kana eenyutu dura ta'a, eenyutu isintu itti bahee godha. Anaan ani immoo amaanaa isinit kennitu. Amata muraasa booda ani yoo du'uu baadhe nama adii gurraachaas kan wajji salaatu arguu barbaada. Biyyuma hundattuu waajibni kun guyyuma tokko Rabbi nama gargaara. Joollota warra biyya Kanaadaa, warra toora Albartaa jiru kana isaantu uf jala fidatu tuutti tun. Warri Torontoo kun magaalaa guddoo jirra sheeka, Torontoo jirra. Maal jechuu keessanii sheeka? Maal jechuu nuti qoy takka afirraa raammisit na wajjin waliin dachaa afirraa kaama. Maal hiikaa qaba? Dhugan baadhaa barra achi isin galchaa kootaa deebi'aa na wajjin lambaa ishii dallatitti hin jeti. Kana hoo kanaafi yoo kaayyaa fi Torontoo teenyee sammuu biyya miin jiraataa jirra nuti, sammuu eessatiin kaas jiraan maal jechuudha? Ergaa tuuta nurraa dabarsitu uumna. Tuutti tun inshaallah garee takka, guruppii cimtuu, garee isintu beeka bakka itti tolchan, WhatsApp yoo waa'u, Telegram yoo waa'u, maal jedhanii wanni bakka itti waa tolchan isintu beeka. Garee cimtuu takka ta namni bakka biyya baqaa jiru hundi garee san jala, tuutatee san jala jiru, tooftaa da'awaa itti gootan isintu beeka. San isinitti himu, isintu tolfata. Ani immoo garee san uume har'aadha. Maal jettan? Maal abbootiin tun way hinaafti abbootiin ibsu? Nu hinaaftaniimi? Takbiir jaaluu ishee bashee. Garee san uumnee isin ammuma oduu addan facaa'e. Garee takka maqaatti baaftanii ijoollee biyya jirtu ta da'awaa karaa kanarra gootu anaa isinii hidha. Wal gargaarsiftanii risaalaa Ummata keenya guyyuu tawbachiisaa oolurraa gara amansiisuu. Umrii anis ni tawbachiise, asheeyni kiyyas ni tawbachiise, takka amansiifne hin beeku. Tawbachiisuma, Naasiris kolkoloo nu wajjin tawbachiisin as booda. Gahee nutuu tawbachiisuu numa Sheekh Bashiir faan hawaa qaranii. Kanuma kanaafi miseensa haarawa gara amantii Islaamaa fiduu hin sodaatina, abshiir, Rabbi isin gargaara. Waraabi ati naa footoo kaasi. Dubbii laafaa bitu beeku.